ustaada hundi barattoota ammas hundumti alima kan asiin nu gahe rabbii guddaa gadis sababni sinumaa darbaanuuf jiraadha waggaa kuma darbaanuuf jiraadha waggaa kuma Allahu Akbar. anaa dhufu jedhee keessummaa simadhee waamicha obbolummaa gurra isin gahee isiniif mijeessee mootichi ol ta'e yeroo keessan qaalii irraa nuuf hirtanii dhiyoo fi fagoorraa dhuftanii as jirtanii baga nagaan dhuftan keessummoonni keenya nooru isin jennee ol seenaan keenya jaalala obbolummaa barnoota dhiiftanii markazaa Miftaahul Jannaa gammachuu dhuftanii muukaa hin jiru tataan usamee buna shaayii feetan filadhaa jajadhaa kolfaa mirkaanaa ashaqaa taphadhaa hunduu guute jira filadhaatii nyaadhaa hunduu guute jira filadhaatii nyaadhaa. Allahu Akbar. Keessummoonni keenya kan dhuftan fagoorraa akkasuma ammas argamtan dhiyyoorraa warroota affeeramee dhufe hedduu jira. Kan affeerraa malee dhufes guyyaa har'aa kan affeerraa malee dhufe guyyaa har'aa tolfadhuuti taa'ee hin muka hin nurraa nuti barattoonni isin simanneerra. Allahu Akbar. Ustaazillee Oseenaatii taa'aa waan barbaadan irraa barbaadan majlisii barbaadan kursiirraa lafa gahuu feenaan sinis reeffamee koottaa firaasharraa Miftaahul Jannaa keessa jirtu. Miftaahul Jannaa keessa jirtu fata jedhaa malee hundumtuu ni jira. Miftaahul Jannaa keessa jirtu fata jedhaa malee hundumtuu ni jira. Warri gammachuu keenya tokko qoodamoo dhuftan Allahu Akbar. Namni dara tokko. warri gammachuu keenya qoodamoo dhuftan guyyaa har'aa warri gammachuu keenya qoodamoo dhuftan har'a bakka nuti simannee waan qalbiin feeturraa baafnee takkaan dabaree eeggadhaa tartiibaan ol seenaa nuuf dhiqadhaa harkaa silaa dhugaa jedhee nama hedduu shakkaa nu soba hin beennu akkasiin lakka isintu filataa kan isiniif ta'u biddeena moomichirraa yoo barbaadan marka hundumtuu qophaa'ee kan aadaa fi hammayyaa kam keessaa filattu kam isinii wayyaa kam keessaa filattu kam isinii wayyaa dhugaatii kan feetan Allahu Akbar. dhugaatii kan feetan maal jedhee tarreessaa yeroo tun hangeenne silaanii barreessaa waan har'a qophaa'ee waan mana keenya keessaa garii maqaan beeku akka fidan eessaa warra maqaa beeku isiniif odeessaa aananii fi kookaa loomii burtukaana dalga wal keessaa hunda isiniif himuuf waan danda'e geessaa himanii dhumatu waan har'a qophaa'ee markaza Miftaahul Jannaa keessaa yeroo tun hangeenne dhiisee baha keessaa yeroo tun hangeenne dhiisee baha keessaa. Yaa gamtaa jaalalaa gamtaa jilul hayaati yaa caayaa tokkummaa isiniin bareeddii sagantaan eebbaaf sagantaan kan fuudhaaf heerumaa Miftaahul Jannaa keessa jirtu nurraa muka hinaa waa takka amshiraa hunduu guuta jira waan dhumtuu guuta jira wanti dhabne hin jiru kanaaf keessummoonni ashaka amshiraa daa'imandii barbaanna isiniif kennina leencaa fi xiyyaaraa zanafataa jedha hin feeno hiraara zanafataa jedha hin feeno hiraara. Idame leenjisan ustaarashat leenjisan karee galgala xumura malees taate toorra dhufa inshallah. Gamtaa wamamaraan ani deemu ana sinta ustaarajat leenjilee ni jira jaanii adaasaa ni duubatti walii kennu deemani acha ifirraan yaasanii kenna amma baasaa Abdullah laalutti gargaara kenna gargaara biti inta biraati no gamtaa wamamaraan kaalii ni badhaasee gamtaa wamamaraan kaalii ni badhaasee sheekaaf beekaa isaa hin fitu hasaasee tokkummaaf jalalaa kan godhate aadaa gaddaa fi gammachuu kan waliin gammadu hundumaa nuuf taatan hin hambifne homaa yaa gamtaa jaalalaa hedduu galatoomaa yaa gamtaa jaalalaa hedduu galatoomaa. Allahu Akbar. Erga kana jedhee keessummaatti maddee achi sarkaanfadhaa gara ergaa kootii isa qopheeffadhee achi sarkaanfadhaa gara ergaa kootii isa qopheeffadhaa.